Wal lolee gizee rakkoo walitti birmatu akkanaa kana namni biraan qabu. Si galee yeroo kaan wal dhabee mataa wal garagaggalchee wal arrabsaa wal guyyaa kana hojii hin qabu. Wal quncisee wal luqqisee yeroo dhuma rakkoon bu'e jedhani tokko jedhe yeroo ambii hamadhan maqaa keenya dhahe. Laal. Rakkoo kanatu bar rakkoo adeemsaati malee rakkoo kaayyootii miti jechaadha. Bakka rakkoo wal loliisaa sun. Rakkoo wal loliisaa suni. Adeemsa malee kaayyoo miti. Eeshi. Kanaa jennaani waan irratti walii gallu lafa kaachuun dirqama ta'a jechuudha. Waan irratti walii galan tokko. Waan irratti wal lolanus. Waan irratti wal lolanus lafa kaachuun dirqama. Waan irratti walii galanus qabaachuun dirqama. Namni waan irratti walii galuu hin qabne gaafa waan irratti walii galu waa jibbuu qofa ta'e gaafa wanni inni jibbu dhume wal jibba. Ofii waliin deebi'a. Gaafa wanni jibban dhabame wal jibbuurra ammuma waa waliin jaallannu lafaa kaannu. Akkana kunoo ani wantin jedhu isiin dubartiin isiin dhiiraa isiin diinqa ambaa isiin golgee ambaa isiin qabdu isiin dhabdu inni qabaataan dhabaan hundi keessanuu ulfaadhaa galatoomaa. Yeroo maali jennaani yeroo rakkoo akkanaa kana ilaamma uummanni Kanaadaa tokko gaafa nuti riippoortii gochuu hin dandeenye kan Wallaggaa gaafa erginu lamman isa dura lamman dura si galee warri Kanaadaa tokko horii jarri ergatantu keessa jira. Maqaan jaraan dhaamne garuu biriin nu gahuu risiitiitti kennineerra. Karaa Hussein tokkootiin nu gahee karaa Hussein Jimmaatiin gaafa sana ani edan yaadadhe beekta. Ergine ergaa ergineerra. Ergaa ergine malee ergaan keenya immoo kanatti sii ba'eeraa jennee riippoortiin goone gaafa kan Wallaggaa rakkoo qabna ture. Haasaa nu deemnu bisa kanaa miti immoo. Haasaa nu deemnu bisa kanaa miti. Haasaa keenya deemee deemee rakkoo namummaatti nu geessinaani. Warri Kanaadaa amma dura karaa Huseeniin amaanaa nutti ergitan amaanaan keessan gaafa Wallaggaan nu dhaqee jira. Marsaa lammaffaa irratti dhaqee natti fakkaata. Inni duraa kan biraatti inni lammaffaa. Yeroo sadii ergine inni booddee kanaas egaa namoota kunooti qabeenyi kan kee birrii nammanii kunoo kanatti ba'eera hundi jechuutti baay'ee nu biraa qabdan waan ta'eef lakkaa'uu hin dandeenyu. Dhuunfaadhaan yoo minaan fidanii harkatti nutti kennan qofa ilaa kun mina nabaluuti jenna malee. Jenna malee farankaa yeroo inni dhufee jedhe walitti qabnee oodiitii goosifnee riippoortii mootummaadhaa galchinee waajjira ittisa balaarraa birriin hammanni abaluun biraan nu dhufeera jennee kaane xalayaatti fudhanneeti waan sana binnee elaa waan kana kanaan binnee jennee immoo riippoortii galchinee sana booda abbaa sanaa ergina akkanatti nu hubadhaa amma ergaa dhufteef. Ayyee bismillaahi rahmaan rahiim. Ergaa deemnuuf hedduu qabna ture. Sababaa rakkoolee amma jiranii kanaaf muhaadaraan adda addaa adda nu jalaa citeera. Adda nu jalaa citeera. Muhaadaraan baay'een adda nu jalaa cite. Baay'een nu jalaa citeera. Ibn naannoo Finfinneetti iddoo deddeemuu hin dandeenye. Akkasii. Namni asoo amma bar birriin dhufnaan namni maal siyaseeti? Birriin dhufnaan wama tokko bittee fuutee geessitee afaan keessatti fakkaata. Yaa obboleessoo dalagaa qaba hojii danuu isaa qaba. Hubadhaa'ee. Akkasii kanaaf ruuhii ilma namaatti dursa waan ta'eef. Akkan. Muhaadaraani san booda jalqaba inqaaza lubbuuti ka barbaachisu. Kanaaf muhaadaraaleen kenna irra baay'een isaanii istaak godhaa deeman jechaadha. Bara darbe. Bara darbe bara lamaan darbe kana baay'ee wal ciniine. Ilaama mattuu kaleessaa mattuudha sagantaa qabu turani nu hin dandeenye. Waan qopheessinu qophii gurguddaa isaa qabna qophii gara Booranaatti deemaa jira. Kanaaf muhaadaraan nu jalaa akka malee tahee dhiifama nu gaafachaa deemna. Dhimma lubbuutu jira waan ta'eef wal qoonnee abbaan danda'u dhaqee abbaan hafe immoo kanarratti deemuun dirqama waan ta'eef. Amma dhimmi irra dhufnee fi jiddumaan karaan tokko waan ta'eef karaan irra bobbaanuu fi karaan muhaadaraan sun jiru tokko waan ta'eef dilbata dhufu. Baalee Roobee isteediyeemii Baaleetti yuunivarsiitiin ijoolleen yuunivarsiitii madda walaabuudhaa shabaabni magaalaadhaa ayyoonni hundi wal ga'anii guyyaa dilbataa guyyaa alhada dhufu muhaadaraa guddaa isteediyeemii Baalee Roobeetti gaggeeffamu jira. Isteediyeemii kanarratti namoonni hedduun hin argamu. Haa dhufume Baaleen kun muhaadaraa qopheessuudhaan Harargee fi Jimmaa fi Iluudha. Kan muhaadaraa qopheessu. Harargee, Jimma, Iluu. Muhaadaraan sun waan nu fayyadu qaba. Namni yeroo wal arge hafuura wal dabarfata. Yeroo wal arge informationii wal irraa fudhata. Namni yeroo wal arge naannoon keenya akkasii naannoon keessan akkamii waliin jedha. Muhaadaraan akkanaa kun barbaachisaadha. Baalee yoo akka baaleetti qopheesses gahaa miti. Maaliif gahaa miti jennaani Wallagga dhaquu qaba. Baaleen maalitti jira jechuudha. Walirraa fagaata namni. Adda godaana. Duris akkanumatti ulamaatti siyaasiin gahe. Ulamaani inni Baalee Harargeetti qara'ee, inni Harargee Jimmatti qara'ee, inni Jimmaa Harargeetti qara'ee, Wallootti qara'eeti. Wal keessa deemee waa tikse. Tiksisuun immoo hadha nu fayyade. Har'a nu fayyadeera. Har'a kunoo qaamni kee qaama kootiidhaaf nu fayyade. Rakkoon kee rakkoo kootiidhaaf nu fayyade. Harka tokko ta'e, harka tokko nu ta'e, wal keessa amma Baaleeni Boqonni keenya akka addaan hin cecceene. Afaan gargaaru inni immoo kan afaanii qophaatti taasifnaa jiru. Waan afaan tiksuu keessatti hamma hadhaa namni afaan kee hin dhaga'u waliin jiru. Hattaa Booranni illee nurkaa badee hin banne. Afaan Gujii illee afaan naannoon Gujii dubbatu jechuudha. Afaan Gujii afaan biraati miti afaan kooti. Afaan naannoo Gujii keessatti loqonni dubbatamu suni akkan harkaan banne kan godhe walitti dhufeenya hawaasa keenya. Ulamaa galatoomii. Ulamaa dur dhumte galatoomii muka jalatti. Ulamaa dur akiraarraa galte. Ulamaa dur hawaasni sababa keetii sababa kan keetii afaan kan kun tikfame biyyi keenya kun tikfame amantiin keenya tun tikfame galatoomaa ulfaadhaa jazaan keessaa rabbi biratti kan jennataa ta'u. Asirratti waan tokko na yaadachiifte. Osoon sagantaa Baaleetti achi hin ce'ini. Nuti kitaaba keenya afaan Oromootiin barannaa barsiifna. Jala sararamee beekamuun barbaachisaadha. Eenyu hubadhaa? Eenyu hubadhaa asitti. Afaan Oromootiin. Afaan Oromootiin barreessinas, afaan Oromootiin barsiisnas, afaan Oromootiin. Hattaa afaan Arabaallee afaan Oromootiin barreessina. Afaan Oromootiin barreessina. Dabalataan immoo fakkeenyaaf afaan Amaaraa keessatti qaanqee fayyadaniin. Sharhii kitaabaa irratti kasaraabin biqii'atin yaxsabuhu dham'aanu maa'a waan jiru afaan Amaaraatiin. Kanuma afaan Oromoo kanatti hiikama malee. Warri gariin afaan Oromootiin Islaamnis afaan Oromootiin jalqabumaayyuu hujimmaan isaatu ka afaan Oromooti. Akkan. Hadiisni illee hojiin isaatu kanuma afaan Oromooti. Achirraa babal'ifatamee afaan biraatti deeme. Kanaaf hubannoon keessa galu yeroo tokko qotilee abaayaa waan jedhantu jira. Waa diigu jecha. Shaamil Muusaa afaan Oromoo baay'ee hin danda'an. Garuu isaan hiikanii beetelii kanatti sharhii qotilee abaayaa jedhan. Kasaraa bimbiqiyaati yaxsabu sirribduu mindin ነው jennaani. Sirribduu afaan Oromooti. ጀናን ስሪብዱ አታውቁም እንደ jedhaniiti. ስሪብዱ ማለት የሆነ ብልጭልጭ ነገር ምናምን jedhanii hiikan. Achi booda galuu fi dide. Sheekha wanni afaan Oromooti akkasitti hin galuu fi dhiisaa jenna. Na'u indee akkasitti hiikamaa dhufe jechaadha argitee. Qaanqee walaafadhu elaa afaan Oromoo warra Walloo jazaa keessa rabbi isiniif habaasu. Afaan warri afaan keenya hin dubbanne afaan nu jalaa guurtanii achi kennitan galatoomaa. Akkasi. Elaa qaanqee walaafanuu goraawu goraawu tanaanadee malkaawu abbaa qe'eewu. Abbaa qe'eewu akkana abbaa jaaloon abbaa qe'een hundi isaa asii guuramee. Asii guuramee. Kanaafuu. Maaliif beektaa? Afaan abbaan irra hin jirre yatiima wayii argatanii moo jedhu. Tafsiirri Qur'aana afaan Oromooti. Hadiisni afaan Oromootiin deema. Akkana gadi bu'ii gara harreetti dhaggeeffadhu akkatti mi'aayu ilaaltaa fakkeenya. Zanfaallaa waaridaa jedhe. Tole. Zanfaallaa waaridaa jecha. Kanaaf sagantaan keenya guyyaa dilbata dhufuu inshaallah isteediyeemii Baalee Roobeet. Maaltu qophaa'aa? Ulamaan gurguddaan. Namoonni baay'een argamaa dhaqaati. Argama. Warri Shaashamanneen, Asallaan, Adaabbaan, warri dhaquun isii mirgaa naannoo kana jirtu faan. Ka Hararii dhuftu, ka Jimmaa dhuftu. Argaman wajji. Namoonni biraas jiru. Affaar irraa. Tole. Shemaammad Darasaa jiru. Shemaammad Darasaa. Tole. Asiin immoo kara. Affaar irraa. Tole. Affaar irraa Shemaammad Darasaa jiru. Awwal marraa dhaqan. Haa ta'u. Asiin immoo Shaamid Muusaa jiru. Goojjam irraa. Hayyee. Deemi. Matakkali Goojjamimi. Matakkali. Taate bakka. Achi jiru. Maa jarrisi booddeeluma kana keessa bakka itti silaafoon kee mi'aawu jennee gadhiifne malee maa jarris durees. Mormorii bar. Mormorii abbayya kuni maqaan isaa mormorii bar. Sigaree. Abbaay jedhanii namni haasaa danatu gawaa wacaniitu bayinnaan bakka abbaay yoo jennee biraa galle malee durii mormorii maqaan isaa Wallaggaa ka'a naannoon isaa Wallagga ture mormorii gaafatam yaa mormor eenyu siin jedhe abbaay. Mormori moo Abbaay owwaadhu mi'aas bayi yoo inni waamnaan Abbaay jennaan owwaate hayyee jennaan yoo inni mormori jennaan owwaate moo abbaa dhagachaa hayyee deem. Kanaaf hin dhufanii gara Walloo immoo Abdurrahman Sultaan fa'aatu dhufa. Hayyee. Walloo irraa. Warra himanuu. Hayyee. Warri. Warra Baabboo. Warra Baabboodha. Baabboodha. Warruma torban keessaa tokko. Warra Baabboo warra Iluu warra jennee. Warra himan. Torban keessaa tokko. Hayyee. Hin dhufu. Hayyee. Asii immoo jama'aan keenya tiim raayyaan egereen gargaarsa malee tiim raayyaan bakkuma jira. Asumaan tiim raayyaan egereetti ol guddiste malee tiim raayyaan bakkuma isaa jira. Tiim raayyaan jira. Ustaaz Haydar jira. Mataan sagantichaa raayyaa abbaa maccaa mataa isaatti jira. Sirra dhaabbataniiti hundinuu kan hojjetame. Baga. Wama gaariidhaan maqaa ta'uun bareedaadha. Dakaatiraan keenya jiranii. Hayyee. Sheexxaa Irfaati jiranii. Tole. Warri as keessa jiru sheekonni keenya jiranii. Tole. Du'aatni garaagaraa jira. Tole. Asiin immoo ijoolleen aktiivistii akka Addunyaa Muccee fa'aa Eliyaas Kadiir fa'aa. Magaalaa Finfinnee. Magaalaan Finfinnee jiranii. Hundi keenya Baalee Roobetti wal argine waliin gammannee. Waa walii kennine waan fudhannu immoo walirraa fudhannee. Akkana kunuun mee namni wala argu waa biraa yoo dhiise waluma haa argu magaalaa walii keessa deddeemee ilaalee bahaa dhihaa dhaqee dhihaa bahaa dhaqee mee walitti haa deddeebi'u namni kun akkanaa. Kanarratti TV'n Hamilton iddootti argama. TVleen garagaraas hundinuu warri dandeessan. Zaawiyaanis ni argama. Ni argama dheeraa. Yoo danda'e. Yoo danda'e. Immoo afii goonaa fi warri dandeettan achitti argama. Argamaa yeroo miidiyaati baay'ee rakkoon qabu asirratti garuu komeen qaba. Komeen hin qabu Baalee irraa. Baalee fi ijoolleen naannoo Baaleetiif ijoolleen naannoo Arsii akka waan biyya addatti qabdu akka waan informeeshinii addatti qabdu akka waan saba addatti qabdu miidiyaan fayyadamtu. Irra caalaan gabbu'aan miidiyaa biyyattii Itoophiyaa zabanni zabana miidiyaati. Kasaaraa baqa faayidaa dhabaa jirra. Ilaa kasaaraa baqachuun waan hafe miti. Garuu miidiyaan gurguddaan Baalee keessaan gabbayee hin beekamu. Abaluu kan jedhamu meerri madda walaabuu, abaluu kan jedhamu meerri gaasara, abaluu kan jedhamu meerri dambal, abaluu kan jedhamu mee magaalaan tokko nama beekamaa roobee irraa hin qabnu, nama beekamaa gaarfaa irraa hin qabnu. Biyyaalaan isin itti banattanii moojii keessan. Moojii keessan. Dantaa keessan. Irra caalaa yaa'ee dhumeera beektaa. Meera dargaggoon influential namni agartee dhiibbaa godhee akka namni dhaga'u godhu miidiyaa banatee hawaasa isaa keessa ergaa dabarsee. Kan biyya keessaa jedha. Kan biyya keessaa jedha jira. Komeen qaba maaliif jennaan achi yeroo kana dhabne yeroo jedhanu asiin dhukkubaa maaliif jennaan eenyutti waa himannaree. Boolli nama dura seeneefifa. Faayidaa isaa akkuma kasaaraan isaa jiru faayidaa isaa argaa jirra. Meerre dargaggoonni Baalee dargaggeettiin Baalee meerre shamarran ijoolleen aktivistoonni jajjabaan waan hawaasaa bu'aa buusu waan biyya ijaaru waan diigame deebisu waan bade qajeelchu miidiyaan akkanatti haa jemna. Miidiyaan yeroo addaa kana keessa waan bade ittiin barbaaddanna waan dabe qajeelfanna waan dhabne ittiin barbaaddanna. Miidiyaan addaa. Hin beekamu bar nama akka kiyyaa fa'aa akka waggaa 20 irraa dura achii bahee fa'aa eegan ta'a. Maal taate Baalee asirratti Harargee galatooma. Kallattii fedheen haa ta'u hammuma kanaa caar kan godhu akka hawaasa keenyaatti qilleensarra jirti ijoolleen. Ijoolleen naannoo Harargee. Kan biyya keessaa. Kan biyya keessa. Akkasaa isiin. Sababa kanaatiif immoo Sumaalee galatooma. Dhiibbaa nutti godhaniiru. Sumaalee galatoomaa ulfaadha. Waa'ee miidiyaa irratti otoo intiniin hin dhufin, feesbuukiin dabboon dubbiin dhufin, osoo fuula wal ba'uun feesbuukiidha. Dabboon dubbii neetwoorkii. Utee neetwoorkiin hin dhufin, dabboon dubbii fuula wal ba'uun hin dhufin warri BBC jala taa'u, Aljaziiraa jala taa'u Somaalee ture akkanitti beekutti. Somaaleen yoo namni 30 jiraatu 30 reediyoo baadhatee deema. Garagaraan ta'a. Inni kun gara kanaan dhaggeeffatan. Asillee hin jira bara Oromiyaa keessa gara Iluu Abbaa Booraa kana Filiipsii mana tokko keessa 7 jira. Mee ishii namni Iluu Abbaa Boor keessaa meerre namni miidiyaadhaan jabaan tokko kan agartee rakkoo Iluu Abbaa Boor hawaasatti gakkennu kan rakkoo Wallaggaa hawaasatti gakkennu sigalee ijoollee Wallaggaa hamma ta'e socho'aa jirti. Hamma wanti neetwoorkiin adda addaa rakkisu malee socho'aa jirti. Hin mul'attillee sababa adda addaatiin wanti adda addaa irraa jiraatu malee hin socho'aa jirti. Meerre Iluu Abbaa Boor eessa seena? Kaamiluma beeku. Yoo beekamaa ta'e kaamiliin tokkitti qabna. Yoo abbaa qabeenyaa ta'e kaliifaadhuma lakkaa'anna maaluma qophoon. Wallaahi akkanaa miti waan maa dhufee namni kaamiliin bira dabarfatu hin jiruuma. Dhufee namni kaliifaa bira dabarfatu hin jiruuma.